Welcome to hundumtuu tolfadhaa nuuf ta'aa keessummoota keenya. Baga nagahaan dhuftan kan dhi'oo fageenyaa, baga nagahaan dhuftan kan dhi'oo fageenyaa. Ajajadhaa waan feetan, bal'aadha manni keenya. Ajajadhaa waan feetan, bal'aadha manni keenya. Kunoo warra geenye guyyaa gammachuuti, aruuza gammachuuf kan jaalalaati. Aruuza gammachuuf kan jaalalaati. Keessummoota keenya hin sodaatinaati, himadhaa waan feetan, hundumtuu ni jira. Maal siniif dhiyeessina, nyaata moo dhugaatii? Maal siniif dhiyeessina, nyaata moo dhugaatii? Wal darbaa nuuf taa'aa, fudhadhaa boraatii, soofaanis ni jira bartarreetti galeetii. Arrival guyyaan kan aruuza nama qaaliiti, Ustaaza Hamadii fi Sabriinaati. Ustaaza Hamadii fi kan Sabriinaati. Nyaadhaanis dhudhugaa guyyaa har'aa kana gosa siniif finne, ulfinaaf kabajaan nu simsimanne. Yaa gammachuu warra anin fixu hime, warra ganamaan maatii irraa eebbifame, waan hundatu jira har'a qopheeffame, waan hundatu jira har'a qopheeffame. Baarakallaahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jamaa baynakumaa. Horaa bulaa, hargadhaa rizqii filmaan haroostota keenya, ijoollee akka biiftuu ganamaa, umurii nuuf dheeradhaa tahaa waggaa kuma, umurii nuuf dheeradhaa tahaa waggaa kuma. Ustaaza koo qaalii, barsiisaa koo jalqabaa, Ustaaza Haamad Hajii, barnaaf taatee abbaa, isaan na milkeessi ilaahii koo jabaa, milkii addunyaa fi akiraa situ of harkaa qaba. Milkii addunyaa fi akiraa situ of harkaa qaba. Hiriyaa too qaalii, atis yaa Sabriinaa, waan meeqa nuuf taate, hedduu si jaallanna. Waan meeqa nuuf taate, hedduu si jaallanna. Bultii akka Faaxumaa siif haa taatu jenna. Bultii akka Faaxumaa siif haa taatu jenna. Baga nuuf gammaddan, shukran alaykumaa jenna. Baga nuuf gammaddan, shukran alaykumaa jenna. Markaza Sunnaa Nabii ibsaa jiru kootii, achittin baradheen iddoo beekumsaati. Hedduu si jaallatti ani lubbuun tooti. Hedduu si jaallatti ani lubbuun tooti. Kabajamaa namaa, ustaaza koo qaalii, waan hunda nuuf taate, guddaadha kee tolli. Akkanii hamaadha bar keenya, akkanii hamaadha bar keenya wallaalli, isaanirraa bannee nu godhee tollaani, isaanirraa bannee nu godhee tollaani. Ustaaza Ahmad Hajii, sii abbaan keenya leenca fakkii hin qabne, hedduu si jaallanna, hedduu si jaallanna. Haadha mana keetii barattuu Sabriina waliin nuuf jiraadhaa jennee sin eebbifna. Waliin nuuf jiraadhaa jennee sin eebbifna. Hedduu sin jaallanna nuti obboleewwan xiqqaa fi guddaan keessan, kan dhiiraaf kan dubartii. Waloloontoo har'aa asitti dhaabbatti, dogongora kootis dhiifama naaf godhaa. Yoo Rabbiin nuuf fedhe deebinee walitti, yoo Rabbiin nuuf fedhe deebinee walitti.